بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يسدد خطواتنا لكل خير، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يجعلنا من عباده الصالحين، إنه ولي ذلك والقادر عليه بإذن الله تعالى. سنتكلم باللغة الأرامية، برنامج هو الله. من خلال هذا البرنامج ترسيخ مفهوم العقيدة وذكر الأخطاء الشائعة التي تقدح في التوحيد، فيكون هذا بإذن الله تعالى باللغة الأرامية، وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا ويسدد خطواتنا. الحمد لله، Rabbii keenya galatoonfannaa. Wani Rabbiin itti galatoonfannu waan lakkaamee dhaqqabamuu miti. Akkuma beekamu, Rabbii keenya wani itti galatoonfannu waan lakkaamee dhaqqabamuu miti. Akkuma Rabbii nuun jedhe: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Waan Rabbii nuun badhaase laakkoytanii hin dhaqqabdan nuun jedhe Rabbiin. Dhugumatti laakkoyne hin dhaqqabnu. Haa tahu malee, dura aansinee wanni Rabbii keenya itti galatoonfannu, Rabbii Muslimtoota nu godhe, alhamdulillah. Wanni kuni waan hawwiin itti gaanii miti, waan ergifatamuu miti, waan bitamuu miti, kennaa Rabbii tokkocha ta'e male. الحمد لله على نعمة الإسلام. والله wanni kuni waan bittaan hawwiin itti gahamuu miti, kennaa Rabbii tokkocha waan yoo ta'e male. Wanni kana ifa namaa galchu, Nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام akka fedhii isaanii, akka yaada isaanii, akka hawwii isaanii akka namuu Islaamummatti seenu, akka namuu Rabbi ofii beeku, akka namuu waan uumameef beeku, hawwiin isaanii kana ture. Subhaan Allah, nama Rabbi fedheef malee akka fedhii isaanii sanitti marti isaan fudhanne. Fakkeennaaf, osoo isaan hin ergamin dura warri Makkaa keessatti ka beekamaniin dhugaa dubbachuun beekaman, beekumsa guddaan beekaman. Yoo wal tahuu baatanillee waan isaan jedhantu fudhatamaa ture. Subhaan Allah, isaan ergamnaan namni Rabbii Islaamummaa tan isaa fedhe Islaamummatti seene, kan fedhiniif hin seenne. Sanirraa akka fakkeennaatti yoo fudhanne, irra namni isaanitti jabaatu, irra namni isaan jaalatan, irra namni isaan Islaamummaa tana haa beekuuf hawwaniif abbeeraa isaanii. Ka ijoollummaa irraa isaan guddise, abbaan isaanii, akkuma beekamu osoo isaan garaa haadha isaanii jiran aakhirame. Haati isaanii illee osoo jabaatanii isaan of beekanii. Of bulchuun dandayin irraa dabran. Eegasi akaakayyuu ofitti hafan. Achi booda beeraa isaanii ka amma irraa dubbachuu hennu kanatu guddise, waliin dhaabate, akka biraatti jaalata, ilmaan ofiiti olitti jaalata. Fasubhaan Allah, islaamummatto itti isaan waaman, wayta warri kuffaarri Qureyshaa isaan kijibsiisanii rakkoo isaan irratti deemsisuu barbaadanillee, namni rakkoon akka isaan irra hin geenne irraa loluu ture isa. Kanumaa wajjiin waan isaan dubbatan dhugaa jecha osoo beeku, dharan dubbatan jecha osoo hin beeku, rasuula Rabbiiti jecha illee osoo beeku, wanni isaan itti waaman tun illee dhugaa jecha osoo beeku, islaamumatti hin seenne. Subhaan Allah, baay'ee isaan yaachise. Haga wayta in du'uu jiraatu, nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "Abbeeraa kiyya, duniyaan addaan galte, homaa nafne, mee aakiruma du'uu jiraattu kanallee taatu islaamummatti naa seeni, laa ilaaha illa Allah Muhammadun rasuulullahi jedhi, akka Rabbiin sii kadhu" jechuu kajeeleet, jechuu fedheet. Maaltu isa dhoogge? Waa lama. Tokko, nama waliin guddatan, nama waliin jiraatan, nama waan mara keessattu waliin jiraatan, jara kanatu aakhira irratti taariika of balleessitaa, karaa abboota keetii dhiiftee jedhaniin, karaa abbaa keetii dhiifte. Lamuu wanni isa dhoogge maalin? Du'a sodaatee jedhee. San maal jedhe nabii Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam? Silaa si gammachiisuufu ima jedha. Du'a sodaatee jedhe naan jedhani jedhee karaa san irratti dabra. Rabbiin kana maal jedhe nabichaan alayhi salaatu wassalaam? Cinqama isaanii kan arginaan, "إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين". Bari ati nama feete islaamumatti hin seensiftu, islaamummaa kana hin fudhachiiftu, jaalatteefille sitti jabaateefille, abbeeraa keetuu haa ta'u. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Haa tahu male, hidaaya islaamummaa tana namni namaa kennu, namni harkaa qabu, namni wanni marti harka isaa jirtu Rabbima tokkocha jedhe. وهو أعلم بالمهتدين. Nama qajeelullee Rabbitu beeka, ati gara keetii homaa nan bifne jedheen nabichaan alayhi salaatu wassalaam. Gorsite, itti warwaatte, waan silaa jedhamu mara jette, of hin cinqin, kuni kennaa kenna jedhe Rabbiin. Kanaafu wanni jechuu an kajeelu maa'in duraan aansinee wanni Rabbii kenna itti galatoonfannu, Rabbii islaamummaa tanatti nu qajeelche, Rabbii muslimtoota nu godhe. Subhaan Allah, duraan maal jetti manguddoon teen? Wayta namni akkaan jiru, wayta namni waan faayidaa qabu malee waan faayidaa hin qabne hin dubbanne, "Hawwiteen millaa rasuul hin bittu" jedhan. Kanarraa waan ifa namaa galchu, dhugumatti islaamummaa tana Rabbi namaa kennuun badhaafni isii irraa isii tanarra jiru hin jiru jechaadha. Kanaafu dura jalqabnee wani Rabbii kenna waan maraa dura gartee Rabbii kenna itti galatoonfannu. Rabbi muslimtoota nu godhe. Alhamdulillah. Nama meeqa kamtu Rabbi ofii hin beyne, nama meeqa kamtu waan uumameef hin beyne, nama meeqatu eeg duniyaa tanarraa dabran maaltu nu eeggata jecha hin beyne. Sanirraa warra isa beeku nu godhe, waan uumamneef illee akka beynu nu godhe, waan jiruu tana boodaatiif illee akka qophooynu, akka itti qophooynu illee ifa nu galche. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbii keenya galatoonfanne. Wallaahi osoo kanarraa ka dubbannu taate kunu waqtii fudhata. Islaamumma dura namni tokko Rabbi ilma namaa godhee isa uumuunu ni'maa gudda. Rabbiin waan biraa godhee nun oomin, ilma namaa godhee Rabbi nu uumuun kabajaa gudda, kennaa gudda, badhaasaa gudda. Subhaan Allah. Rabbiin ilma namaa kana akka gaaritti isa uume, haala gaariin isa uume. Maaliif? Waan isarra jirutu, waan Rabbi ba'aa isarra kaa'e, Rabbi irra kaayetu waan laafaa miti. Ba'aa kana baachuuf waan silaa isaa malu, waan silaa isaa barbaachisu kana Rabbi godheef. Subhaan Allah. Maal jedha Rabbiin kenna? Yaa ayuha annaas, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Yaa ilma namaa, maaltu si dage? Maaltu akka dagamtu si godhe? بربك الكريم، Rabbii kee arja arja. سبحان الله. الذي خلقك فسواك فعدلك. Rabbii si uume, tolche, waan maraan si qopheesse, ijatti hajamte jechaa beekee lama sii kenne, gurratti hajamte jechaa beekee lama sii kenne, dubbitti hajamte jechaa beekee arraba sii kenne. Socho'utti hajamte jechaa beekee miira sochootuun sii kenne. Hin dalayde jechaa beekee harka tokkoomi lama sii kenne. Subhaan Allah. Harki kabiraa harka kabiraallee ima qaba, miilallee kabiraallee ima qaba, ijallee kabiraallee ima qaba. Ijji teetii fi bu'aan ija teetii fi ija waan biraa tokkocha. Miilli dalagaan ati ittiin ooltuu fi kawanni biraa ittiin oolu tokkocha. Gurri ati ittiin bu'aan ati irraa buufattuu fi ka biraa irraa buufattu tokkocha. Addaane mee xiinxalli. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله. Akkamitti Rabbiin si uume? Subhaan Allah. Harka qofaa miti, harka kana bakka hagamitti si qoode, bakka hagamitti si qoode. Subhaan Allah. Eegasi quba kana sii kenne, ceekuu, yaani maal laakkoytee dhaqqabda? Ija hoo bakka sii maltu, bakka irraa bu'aan itti buufa. Wanni Rabbi namaa kenne homa takka ir'uun qabdu. Idan wanni Rabbii kenne itti galatoonfannu, akkuma Rabbii nuun jedhe, waan laakkoynee dhaqqabnuu miti. Ilmuma namaa tahuun waan laafaa miti. Ilmo namaa ta'u jecha ammaan ilma namaa godhee Rabbi nu uumuunu waan laafaa miti jechaadha. Ee wallahi, fakkeennaaf ka namni martuu ka afaan maraanuu ka namuu nama tokko jaynummaadhaan yoo beekame, nama jayna jechuun yoo fedhan maal jedhaniin? Ebalu leenca jedhani, ebalu leenca jedhani. Haa tahu male leenci nama gootaan leenca jedhaniin suni haalli isaa jijjiirame, jiruun isaa jijjiiramte, akka inni itti jiraatu gaafa Rabbi gaafa duraa isa uume irraa jalqabe haga ammaatti wanni isaa jijjiirame maaltu jira? Laakiin ilmi namaa hagam jijjiirame? Beekomsa akka beeku Rabbi isa godhe, duniyaa tanarratti, dachii tanarratti aqlii tana Rabbi kenneefi xiinxallaadhaan barmootaan waa hagamitti gaye? Jiruun isaa asiin duraatiif ta amma addaani. Manni inni galu, wanni inni yaabbatu, wanni inni nyaatu, wanni inni dhugu, akka inni itti jiraatu ta durufi ta ammaa adda tokko addaani. Idan isuma leenca jedhanii sanuu yoo laalan, leenci sun homa takka jiruun isaan jijjiiram. Laakiin ilmi namaa jijjiiramaa, guddataa, guddataa, beekomti isaa dabala'aa haga ammaatti, subhaan Allah, haga deemee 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 deemee, laa ilaaha illa Allah, lafuma fagoo fedhe hoo jiraate beekomsa Rabbi isaa kenne kanaan lafti fagoon kalooyte, namni bakkum fedhe yoo jiraate oduu wal qabaata. Maal keessa ooleef maal keessa bulee oduu wal qabaata. Ka dhalateefi ka du'e gartee oduu wal qaba. Ar'a duniyaan akka magaalaa takkattii taate. Duniyaan muluma marti isiitu wanni dachii tanarra jiru kana Rabbiin maal jedha? Alam taraw anna Allaha sakhara lakum ma fi الsamaawaati wama fi الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. Hin agartanii jedhe akka Rabbiin itti isinii laaffise waan samaa keessa jiruuf dachi jirulle. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Ni'imaa ofiitiin, badhaasa ofii, badhaasa isaatiin isin qixxise jedhe Rabbiin. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Ni'imaa isaa kan mul'atuu fi kan mul'anneen illee. Ee wallah, wanni biraa maaltu isaa siqe? Bakkuma san hin jiru. Qeerransi bakkuma san jira, leenci bakkuma san jira, jaldeessi bakkuma san jira, jeedalti bakkuma san jirti, akkuma duraan jirtutti jirti. Fardis, gaallis, wanni marti. Laakin ilmi namaa, subhaan Allah, kunummaan osoo ka dubbatan taate waqtii namarraan fudhatu laakkoynee dhaqqabna waan Rabbi nuu ta'e. Haa ta'u malee irra jabduun Rabbi Muslimtoota nu godhe. Akka reef jenne san, maaliif Rabbiin waan kana mara isaa godhe, waan kana mara isaa laaffisee? Namni hedduun isaa ka Rabbi ofii hin beeynetu jira. Rabbi isa uume kan beeynetu jira. Akka itti isa uume kan beeynetu jira, maalirraa isa uume jechaa kan beeynetu jira. Akka waan ofiin dhalate, akka waan ofiin guddate, akka waan ofiin bakka gahe kana mara gahe. Eennu ati? Osoo mataan si dhukkube, osoo gurra keessa waa si seenanii, osoo ilkaan si dhukkube, osoo ijji si dhukkubde, waan taatun beeytu. Kanumaan waliin hedduun isaa ka Rabbi of hin beeynetu jira. San keessaa warra isa beeku Rabbi nu godhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbii keenna irra deddeebine yoomuu isa galatoonfanna. Ee wallah, nullee ni'imaa nuu kenne tana nurra tursiise, nurraa mulquu dhabee, nama ni'imaa tana argatinile Rabbi isa haa kennu, Islaamummaa tanatti Rabbi isa haa qajeelchu, haqa kana Rabbi isa haa beeysisu. Islaamummaa nagaya, Islaamummaa nama maraa, Islaamummaa osoo namni Islaamummatti seenee ka qabatu taate, walin tuhin, walin miine, walin rakkifne, walin cinqine, rahmata walii godhuu male, walii yaaduu male, wal jabeessuu male, wal jaalachuu male. Kanaaf irra jabduun wanni Rabbii kenna itti galatoonfannu, Rabbii Muslimtoota nu godhe. Kuni waan laakkamee dhaqqabuu miti. Itti aane nabicha kenna alayhi salaatu wassalaam, nagaaf rahmanni isaanii irratti haa bu'u yoomuu, yoomuu, yoomuu. Jazaa isaan Islaamummaa tanaan ergamanii, subhaan Allah, nama mara keessaa Rabbiin aalama kana maratti isaan erge, amaanaa guddoo tana waan isaan irra kaayeef, yooma duraatu akka amaanaa tana baatan waan beekuuf Rabbi isaan qopheesse. Akka Rabbi isaan qopheesse sanitti amaanaa san geessan, waa hedduu nuu dabarsan. Nagaaf rahmanni halkanii guyyaa isaanii irratti haa bu'u. Jazaa isaan ilma namaatiif dabarsan, Muslimtoota qofaa miti, ilma namaatiif dabarsan, Rabbi dachaa dachaa waan ambiyaa asin duraatii hin tahin Rabbi isaaniif haa ta'u. Nama karaa isaanii irratti deemu Rabbi nu haa godhu. Nama duniyaa tana irratti illee karaa isaanii irra deeme, gaafa qiyaamaallee isaanii waliin ka'u Rabbi nu haa godhu. Gaaddis isaanii jalatti nama ka'u Rabbi nu haa godhu. Jaalala isaanii ta karaa isaan deeman nu deemsiftu Rabbi siisan nu haa kennu. Duniyaa tana irratti wan hin agarre karaa kana irratti deemne, karaa isaanii irratti deemne, waan silaa barbaachisu dalayne, gaafa qiyaamaa isaanii waliin nama ka'u Rabbi nu haa godhu. Akkuma san sahaabaa isaanii, warra isaanitti amanee, wayta isaan jedhanillee isaanii waliin dhaabatee, waan maraan eega isaan dabranillee amaanaa san osoon jijjiirin, osoon jijjiiramin geessan, Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Nullee karaa san irratti nama deemu Rabbi nu haa godhu. Dhugumatti wanni martu, ta duraallee, ta lamuullee, ta sadeessoollee yoo dubbatan waqtii namarraa fudhata. Rabbii keenya galatoonfachuun, salaataaf salaama. Nabicha keenya irratti alayhi salaatu wassalaam buusuun, sahaabaa radiyallahu ta'ala anhu Rabbi isaan irraa haa jaalatu jennee du'aa isaanii godhuun, isaan jaalachuun kun nu irratti waajiba waan ta'eef, yoo Rabbi fedhe amma barnaamaja kana irratti wanni dubbannu maal irraa dubbanna jecha. Eegasi if isinii galchina. Wanni irraa dubbannu waan laafaa miti, waan jajjabaa, waan guddaadha. Insha Allah soba jennee walitti haga deebinuuf nurraa hin fagaatinaati, nu eegaa. Maalirraa dubbanna kana ifa isinii galchina, yoo Rabbi fedhe. Insha Allah haga walitti deebinutti nurraa hin fagaatinaati, nu caqasaa, nu eegaa. Isin warri daawwattoonni kenna, ka dhiiraallee, ka dubartiilleen, xiqqaalleen guddaalleen, salaamni Rabbi isinatti haa jiraatu jedha. Insha Allah nu eegaa, walitti deebina.